Waniin nama ol bahee fi amma wani nama na dubbisiisee kani gurbaan haraan ilma dhiiraa taate baharattiin harkaa qaba, kootu na baasi. Isin na biratti humaati miti, akka hantuuta, akka titichaatitti isin ilaala, hishi isin jeetiin firaachisin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kiyya bakkuma jirtaniifuu ashamaan isinin jaa, harka fuune, harka fuune, harka fuune. Waniin nama ol bahee fi amma wani nama na dubbisiisee kani gurbaan haraamiin san harka jiru, kaniin amma isa feeddegu jiru, amma isa hashegu jiru, wanni na dubbisiisee amma wanni ol bahee fi viidiyooleen ani yoo tana irratti ol baasu jiru nama hedduun arke komantii irra baasu jiru. Ta duraa dursootiif komantiin isaan irra hedduu irra baasan, amma komantiin isin irra baaftan irra hedduun ta jettu ati ilma Oromooti, an Oromoodha, Oromoo sanuu callaadhaan isinin jaa, haadhaa fi abbaan Oromoodha. Ta Oromummaatti yaa shakkii isin hin seenin, isinillee dhiiga naanneexanii narraa illee hin hirriftanii. Ta lammaffaatti taniin an dubbachuu fadhe, amma taniin an jechuu fadhe laaftuudha. Ha namni Bahar nama nagayaati jiru, amma namni jiru Bahar nama ilmoo namaati, namni jiru as bahaan isinin jaa, dirree bahaati as dubbadha. Okay, no. Namni waa'ee Baharii fi waa'ee anna jidduu jirtu taniin ani sirra feeddige, amma taniin ani isa qabee akkanatti mu jiruu fi dubbiin dubbii laaftuudha. An horiin dhabe, horii dhabeetiin ammallee qaadhimallee dhabe. Kana deebi'ee kaniin an namarratti himadhee, kaniin an naamusaan waan kiyyaarraa fuudha jechuu jiruun, gurbaan baalageen Nuruddin Jaaniin maluun wanni rifeensirraa deemeefu baalagummaa isaatiif rifeensirraa deeme. Maaliif isin jechuu jira? Silaa nama qulqulluu ta'e, amma silaa nama nagayaa ta'e, hogguun mana isaatti dhufee akkasitti oowwee oowwa kiyya arku jiru. Kana quba qabu kanin hoggumee sirriitti itti himee gurbaan Bahar jaan san akkana na godhe jee kani quba qabu, akka hogguu Bahar arke akka nama biraatitti natti haasawee jechuudha. Sanii achi deebi'ee bar anaa Bahar jee na dhaadatee dubbii baaba biraa na geessee illaan hagaan an hoomachaawee if jibbee oowwa biraa dhaluu na goosise jechuudha. Taniin an jechuu jiru dubbiin laaftuudha. Yoo ati Nuuraddiin ilma dhiiraa taate Baharattiin harkaa qaba, kootu na baasi yoo ilma dhiiraa taate. Maaliif silaa nama naamusa qabu taate, hogguu duraaniitiin hogguun an sitti himadhe dubbii tiyya fardeessitee bakka itti goote nama kana osoo namni walitti hin hoomachaa'uun addan eeyde jechuudha. Ta lammaffaati taniin an isiniin jechuu jiru. Birraa wooween gurbaa woow jee maraata sana agartee. Harami salaamii biraati innilleen. Kanin an nama harkaa baase inni deebi'ee bar waan hin taane waliin laaqee amma laafitti ol baheetu amma chaanala isaati irratti ol bahee echiinaa jechuu jira jechuudha. Amma dubbiin hoddommeessu. An amma dubbiin hogguun aarellee afaan Oromootu na jalaa gala. Birraa Nuruddin isinitti suwaakadha, akka suwaakatti isinitti suwaakadhan isiniin jaa. Baharaan geessee feeddegu jiraati, yoo ilmoo namaa taatan na harkaa baasaa mee. Amata meeqa adan jirtanii na harkaa baasa yoo dhugaa himtan. Isin na biratti humaatii miti, akka hantuuta, akka titichaatitti isin ilaala. Hishi isin jeetiin firaachi isin dhawa. Gurbaan gurraacha cilmaan carramoo cirrachamoo maqaan isaatu hin beekuti jaaniin sanis inni zichii ol bahee dhaatachuu jira. Ooy ati anaas si gadhiisee bara hogguu Nuuraddiin hogguu birraan si qabee si feeddeguu ture san namni rahmata si godhuu ture illeen ana. Namni si baafachiise illeen ana akka birraa kana bakka itti gootuuf. Maaliif akka nama inni haaraami ta'een arkeef. Kanaa fi kana jidduudha atis deebiteeti karaa isaanii gortee annaa dhaadachuu jirta jechuudha. Bo'aan isinii miti, namni 10 akka keessanii yoo walitti dhufee ilqirraan isin kaayadha. Amma baaratti hidheetiin an karaa suuqaa jimaa bira dhaabbadheetiin amma jimaa nama ergadhee jimaa naa fidu jiran. Das jeetiin mirqaanee deebi'ee ammas arras haareef eeddega. Yoo ilmoo namaa taatan koottaan harkaa baasa. Naamusa silaa qabaate, nama kabajaa silaa tahe, hogguun an jeen boo akka aadaa Oromootitti, akka safuu Oromootitti namni qaarimaa namaa nama harkaa baase, amma namni qaarimaa namaa nama jijjiire, amma nama jala haasisee isaa taate waan horii isitti baheessan firaa kafaleeti. If qulqulleessee dirree bahee fuudha jechuudha. Maal akkamittiin dubbadhame? Lakki isii na jaalatte, ani hin jaaladhe jaa. Lakki ani si jalaan baafne jaa. Lakki atus hin beeku jaa. Tamaam, anuun hin beektu. Isii si jaalate, tamaam. Tuffiitii irraa adan ka dhufte duba. Magaalaa adan taniin anti leencaa tanii quba qabdu adan keessa gad dhuftee, sanuu gurbaa maluu san kan an saahiba kiyya jee duuda kiyyatti kannee akka nama nagayaatetti waan inni jechuun jiru. Isa bira teessee waliin nan dhaadattan. Nuuraddiin Birraa Cirracha isin sadeen adanuma tana na wajjin jirtanii mee akka makana isaatitti haaree shaaree adan kanatti isiniin haruu ta'a. Nazaafaa isiniin godha. Tapha haara ammoo na harka jira. Ni hin feeddega, akka gaariitti hin feeddega. Taniin an ammoo silaa jabduun na jabduudha maal ni beektanii. Isinilleen ilmaan Oromoo, like, share, share, subscribe godhaati. Viidiyoon tiyya tun akka waan ni bira geessu naa godhaa. Daraartuu onneeti. Daraartuu si jechaafin ummata kana lafatti haqu jira. Ati an fuula kiyya koflaatii fi harka bal'ina kiyyaa fi onnee bal'ina kiyyaa agarte malee nan agarre anaa waan ni godhu jiru. Anaa nama anaa aaree amma fuula kiyya jijjiiratee amma anaa bineensi keessa jiru as bahu hin agarre takka ati. Sii jechaafin ummata kana idilee lafatti haqu jira. Maaliif namni dhiiraa waan fi lubbutti dhaba malee tapha taphatti gadi hin dhiisu. Muciyyoo, an siin jaaladha. Si filadheetiin dhalaa tana keessaa idilee si filadheetiin akka ilmi namaa karaa hulaadhaan dhufu naamusaan hulaan dhufee si gaafadhe. Kararra sin dubbifne, kararra sin haasisne, tilfoonaan janaan jenne, naamusumaanin dirree bahee qulqullaawee dhufee si fuudhe. Si laalladhe jechuudha. Ati deebitee naan taane jetteeti waan biraa qaraate. Okay, walii ta'uu dhabuunis waanuma jiraati. Mee atiin tun gurbaa qaadhimaa keeti, gurbaa ati silaa jaalatte yoo jiraate, yoo dhugatti inni san ati jaalatteetu waan ni taate. Maan jiiniin mee boo akkana akkanaati, namaan na laallateeti, nama dhufee na laallate, mee san firaa qulqulleessii maan jiiniin. Ummata kaaniin na hafe. Ummata sanaa jiru. Ummata bilaash xarraq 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 jechuu jiru. Bahar maatumamaa, bahar maatumamaa, bahar maatumamaa. Arrallee borullee baharniin feeddiga, akka gaariitiin feeddiga, illa haga daraartuun na hayyamtutti. An horii haajaatti hin qabu. Sani olii niin baasa. Tana aarsite an daraartus dhabeetiin bar kabajaa waan illee dhabee nama naan jedhu boo hagana baaftee galatoomi, hoo horii keetiis arrallee borullee dhiifama. Qaadhimaa teetis nuti si jala ama isiin nu jaalate ama nuti jaalateeti. Akka safuu ilma namaatitti, akka kabajaa ilma namaatitti dhiifama nurraa ta'ii namni naan jiru takka illee agarre. Kanaaf tanas dhabeetiin an kabajaas dhabee, jartis dhabee, horiis dhabeetiin caljee taaseetanii lafattiin haqaan hogguun ichi bahe namni nama callisaa, nama kabajaa qabu fira eegan hogguu aara ichi hogguu as ka'e wanni inni hin balleessin hin jiru. Wanni inni irra babaan hin jiru. Warri sanaa ichi taa'ee xarak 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 jirus isinis daaraan isin godhan isinin jaa. Maal jaaniin maqaan isaa narraa himi, belloo ishee jaanii moo dibichi guddaa maqaan beeku. Innis ichi dhaadachuu jiru kophaa. Namni biraa ichi meeqaa ichi dhaadachuu jiru. Booganaan isinuu tokko tokkotti isin feeddeguu ta'a. An abbaa biyyaati, biyya tan ittiin dhaladhee ilkeenti cabsadhee handhuuratti yaatutti itti awwaalamee jira. Ta Oromummaatis an nama Oromoo callaadhaati. Tabahar akka liintatti miiree arallee tumee haareetti ol baasee yuutuub isaati irratti ol baasee nama agarsiisa. Daraartuudhaan na hayyamtaa, arrallee borullee na hayyamtaa. Nuti akka Arsiititti intalti yoo nuu taate bunneeti deemuu turreen. Ati magaalaa fagoon irraa jirtaa fi magaalaa biyya Arabaa jirraatiifin si dhiise malee si buutullee hin wallaale. Ammoo isaan feeddegaan siin jaa, arrallee borullee feeddegeetiin akka liintatti isa miiree si agarsiisa namaan an ta'e. Dhalaan uuma lamaan nama jaalatti. Haala amala nama namaa. Fi afaan mi'anyi isaa takka jeenummaa isaati. Afaan mi'aawaa yoon hin qabaadhin jeenummaa an ilma Oromooti ka Arsiiti hambaan qabu. Illaa waanin an arke waanin an barbaadetti fudhadhu malee niin fudhadhaati wanni namni na dhorkuu danda'u hin jiru. Tanaan isiniin jaa like, share, subscribe godhaati bira naa gahaani Daraartuu. Baharillee ammaan haaraya hogguun ichi deebi'e tumee irra baasee isin agarsiisa. Tanaan isiniin jaa. Haarayattiin akka liintatti isa miiruu ta'a. Ta'a ammoo jara kaanii birraa fi carrachaa fi maqaan eenyu Nuruddin jaanii immoo jara kana idilee makana isaan isin godhachuu ta'a. Nan beeytanii makana isaa. Galatoomaan isin jaa. Naa jiraadhaa bakkuma jirtaniifuu ilmaan Oromoo naa jiraadhaa naa jiraadhaati like, share, subscribe godha. Ka koomantii jalatti as arrabsuus ka osoo dubbiin hubanne sanillee dhiifama sii godhan siin jaa. Ta badiin irra ka badiin namni kun Oromoo miti naan jedhus Oromummaa isin naan nayxaniin isin jaa. Nama if nama hadhaaweeti nama kabajaas dhabee horiis dhabee qaadhimaas dhabeeti tokko kan inni sodaadhu hin jiru. Tokko kan inni sodaadhu hin jiru. Bakkaan isin godha. Kanaas barbaadetti illee bakkaan itti godha. Galatoomaa isin jaa.